ni kaayama. Kun ni kaayama. Hata minaa sii kana. Gowwaan ta'in. Namumti guyyaa ati ijaan garte kun galgala qeensa baasee xarabeeza irra kaaye. Ilkee fuudhee kaaye. Kana fuudhee kaaye. Kana fuudhee kaaye. San fuudhee kaaye. Maali namni kun jinni moo nama amma jiru? Amma jinni jettanii moo nama jettanii jettanii? Hadaraa namni ganaa fuudhuu deemtan Rabbi isin haa sattaru, dubbiin akkanaa akka jirtu qajeeloo. Namni haati guyyaa ala garte kanaaf gabaabdutti wanni hundi bahee kaayama, ni uffatama, ni kaayama. Shari'aa Islaamaa keessatti wanni kun haraama qulqulluu dhorkana. Keessaa'uu gashiin hogga keessa jiru nama gowwoomsuun, namni rifeensa hin qabne akka qabu fakkaatuun, namni ilkee hin qabne ilkee adii qabu fakkaatuun, namni wanni gariin jiru taatu garuu artificial, namni hogga akka ilaale maasha Allah itti fakkaata. Maasha Allah miti, artificial. Hin gowwoomin, hin gowwoomin. Namni akka Rabbiin isa uumetti jirurra namni bareedaa jiru akka Rabbiin isa uumetti. Tanaaf shari'aan Islaamaa rifeensa maxxansan, nyaara qal'isan, irgoo ilkee tolchan, kabiroo dhiisuu, funyaan dheeressuu, funyaan gabaabsuu, kuni waan faallaa shari'aa Rabbiiti. Fuula tolfatuu, namni fuula tolchaaban, namni fuulli kun naan taane, fuula akka abaluu kana naa godhaa jee, kiyya kun hin taane jee fuula tolchaaban. Daangaa dabree beek, hedduu daangaa dabre. Waan Rabbiin sii kenne jaaladhu. Ati nama bareedaadha, nama heddurra bareedaadha. Ati rifeensallee nama heddurra qabdaa beek. Ka Rabbiin ittiin uuminillee ni jiraa beek, heddurra caalta. Namni fokkataan